Malee. Mindin ነው dubbii gumaa seetanii isin asirratti mataa martanii ebalu jedhe. Aboo rabbii jedhi asli gurbaa kana narraa callisiisme. Narraa callisiise aboo manni keeti. Narraa callisiisme. Minuu noo hee. Dhageeffadhu. Maal kijiba? Muniin rakkoo si waliin hin qabu mee na dhageeffadhu yaa akki rabbi sodaadhu. Ati nama kabajaa walii qabnu na dhageeffadhu. Dubbii akkuma godhaa jirtu Maal Muniir. naa qabadhu tana. Isinillee warra as jirtanillee ummata Oromoo as jala jirtanillee an kabajaa isinii qaba garuu kijiba dhaaba. Kijibni faayidaa hin qabu. Addunyaa kanarratti akka Oromooti Oromoon ilaa fi ilaameen beeytu dubbiin jaarsummaa fi jaarsaan hin dhumanne hin jirtu. Kijiba miidiyaa fakkeessuu, maqaa wal balleessuu, hizdiin wal kuffisu yoo taate malee ani rabbii tokkicha malee eenyu abbaa inni duraallee nama sodaa qabu miti. Dubbiin jaarsummaan hin dhumanne hin jirtu. Intala qabatanii deemaa jirtanii yoo taate adabadhu gataa yoo intala arsii taate seera beektaa naamusa beektaa kennadhu jaarsa jedhaani hin kijibinaa wal kijibuun barbaachisu. Qaba intala fuutanii deemaa jirtanii illee dhaabadhu gad jedhaani nu ilmaan arsiiti nama kabajaa qabu ilmaan oromooti jaarsummaa dhaltuuf dhiirti wal loltee miti gumaa osoo taate hin fidna maal wal kijiban ulfinaan itti haasofnee jennaan ulfina. Ulfina wallaalina bakka kabajaadhaan miidiyaa irra guyyaa 4 5 waccani bu'aa takka buusuu hin dandeenye. Dubbiin ammoo hin dhumata lafarratti. Kijibuun barbaachisu. Wanti tunillee intala dubartiidha dubartiifan kabajaa qaba. Kanarra dabartee osiin funni funnette garuu dhaabadhoodhaan ni gadhaaba. Gurbaan nu keessa jiru ka Dubaay keessa dalagatoo taate isaaf suuqii isaallee walirra cufuu dandeenya. Kabajaan barbaachisu as biratti. Dhaabatee nu kennateen xumurraaf kennatu baatu ammoo iyyuu dide jennee Oromootti himna. Sii galee maal isii kadhatan hawwiillee taanaan wanti isii sujuudan hin jiru wanti kadhatan hin jiru kennadhoodhaan hin kennatti dubbii isii ka barbaaddu maallaqa isiiti malee wanti bira barbaaddi maali shururuu naga naga Oromoo maali kijiba ምንድን ነው ከማን በልጣ ነው እሷ eenyuun caalteeti isiillee nama har'a 5,000 silaale jechuun ji'a tokko asirraa teettee iyyaa oolte nama 10,000tu silaalaa miti wal kijibuun barbaachisu. Hawwii neetworkiin qabuun ol. Amma dhagamaa rami? Hin dhagamaa miti tokko barreessa yoo dhagamaa jiraate. Inni Dhagamaa. Nasri tokkoffaa hin dhageenye waan jedhu hin jedhana obsa. Nasri ati anaaf silaa abbaa turteen odooyyuu badee eessa jirta jettee nama na soxxu turte. Tokkoffaa gaafa mana bahaaraatti san eebbistani hojiin kun ka'umsi ana dandeettiin kun kiyya uummanni kun illee anaan beekamu. Anamma poointii san keessa hin jiru hawwi ila anamma poointii san keessa hin jiru karaa gabaabaa jechaadha. Walumaa galatti poointiin kiyya ka'an si gaafadhe haqa milkii biraa yoo qabaatte jaarsi akkasii fuudhu barbaaddamoo hin barbaaddu. Yookaan ammoo lakki akka gaafii reefan isin gaafadhe yookiin miidiyaa irratti akka nu dhumatu akkanuma itti fufuu barbaadnallee jette gabaabduu si gaafadhe an akka nama tokkootitti. Kennatuuf dhabuun ammoo mirga kan keeti. Ani iyyuu sirraa komii qaba dhageeffadhu Nasri dura anifatu yoo walii galeet hin jenne sittuu kennadha yoo si amanee sittuu kennadha. Ati anaaf abbaa shaada si harka qabadhe mucattiin tun duute moo jirtii kiyyaa nan sodheen wanta maatiin kiyya narraan gayaaru iyyuu hin beektuuni. Gaafa an biyyaa gara biyya sanii gara biyyaa gale guyyaa takka kun na seenaati rabbiif jecha oromummaa walii qabna. Amantii walii Obboleettii qabna tiyya jettee nan ila sodheen. ani waa takka yookiin waa tokko yookiin karaa gabaabaa Kootuuti na argite jedhee dhimma kiyya si barbaadadhaan odooyyuu si dubbisee na jalaa dubbatta kabajaan. Warri jaarsaa eessa jiran ebalu faatii jennaan isin kabajjee uummata Oromoo kana kabajjee dhufee jira. Jaraa dubbii jaraa rabbiin haa fixuu fi ani gama kiyyaan na waamtanii awwaadhee yoo jaarsummaa kennatan uummata biyya kanaa waliin hin xumurraaf yoo lakki miidiyamarra fixanneedhaan isin xumuraa fi galatooma an gama kiyyaan waan jedhu fixadheera. Miti tara miti. Abdi. Dhageette waan hawwiin jettellee dhageette kiyyalleen dhufe viidiyoo bani qoradhu ka. Rabbitu abbaa dubbii si godhe. Warri koomentii afaan hin bahin as jala deemtanii jiran nuu ta'e malee dhabne. Abboo kiyya. Wayye ergamee jira garuu ustaazni amma sa'aatii kana rafan natti fakkaate silkiin irraan kaasee abbaa maatiiti. Gaafa isaan hin jirre illee kinoo Naasirillee as jira anillee as jira kumeestollee asuma jira. Jarri kun yoo dhugamaan dhugaan isaanii akka baatu barbaadan jara keenya nuti hunduu ilmaan jaarsaati. Ilmaan jaarsaa gaafa taane jaarsummaa namni gaafa namaa laalu jaarsaan gaduun bu'ee sirnumaan namaa laala. Yoo dhugaa isaanii argatuu barbaadan hawwiillee yoo Birriin isii akka galuu barbaadde, jaalmirki illee dhugaan isaanii akka bahuu barbaadan, dubbii gadi buunee ilaallaafi. Yoo immoo akka Hawwiin amma jettee warri Dubaay hattu jettu kuni, ani garuu fudhatama hin qabu. Walumaa galatti nuti dubbii keessaa ilaallaafi, yoo isaan nu kennatan okay, yoo nu kennatu baatan akkuma abbaa haqaa Rabbiin haa baasuu fi yoo isin gargaartan ni gargaarra jedhan gama kiyyaan. Kiyya, ana hattu isiniin hin jedhe, warri Dubaay hattu isiniin hin Asli waa lama goona. Bilbilaa jira beektaa jalli. Tokkoffaa mucaani dubbiin xiyya lafarra naa haa laallamtuu, lafa naa laallamtee kaatee oliin na deebitanii jedhaa jira. Mucattiin ammootu ka jechaa jirtu wanni lafarra naa laallamu hin jiru. Lakki, haqanarraan qabu, homaa isiin haqanarraan qabdu. Homaa isiin haqanarraan qabdu jedhee haa kakatu, haa naa kakatu. Qabeenya kiyya barbaada hin jiru yoo jedhe nattaa himu, uummanni kun bal'aan na cinaa dhaabbata waan jedhu qabataatiin jirti. Dubbii kana lamaan cinaa qabannee haa laallu. Tanniin lamaan keessaa tam goona jecha irra walii haa gallu. Dubbiin gabaabduun tanuma. Maarree, akkana goona. Nuti aarii Nasrii fa'aallee Akkam ofirraa goona? Achi nuti ka Hawwillee hin fudhannu, ka Nasrii fa'aallee hin fudhannu. Jaruma kana ofitti as qabnee mucaa kana kakachiifna moo kakachiifnee intala gara Oromoon gargaarata moo lafaan geettanii dubbii kana qorattanii yoo waa biraa jiraate irraa nuuf hiwtanii, yoo hin jiraanne akkuma reefi irra deebi'a, kiisaa wayii waan isiin ittiin qaqqaamtu akka hawaasa Dubaayitti fuutanii nutti hin deebitanii jechuun ni barbaade. Nama qeerroof dargaggoota manguddoota Dubaay warra asirra jiran nama afurii kana. Asli waa na fuudhan yaada isin eega dubbattanii. Ooy, Milki, yeroo tokko waa dubbadhu annaa kennime, baay'ee dubbataa bultanii. Milkii miti, amma gaaffii irraa qabdu gara argaa. Maarree aslii kiyya, awwal shee dhugaa dubbatuu fi TikTokii kanarra nu haarayaan dhufne, kaleessallee jaarsummaa namaallee waliin dubbataa turre, gaafa rakkoo Oromoollee, gaafa bal'oo Oromoollee waliin hojjannee jirra. Eenyu eenyu akka ta'ee fi maal akka ta'e nullee wal beeyna. Uummanni illee wal beeka. Sii galee? Ani Nasriin hin cadhisettee dheengadda yoo taasoftullee hadhallee arge. Ammoo bakka kanatti hagam akka nu diqqaannillee, maal akka nu taanillee argite. Ammoo takkitiin wanti na aarsu hin jiru. Maaliif, namni kamuu kiiloo ofiitiin nama madaala. Sii galee? Qunnaa ofiitiin nama safara malee kiiloo ati qabduu fi kiiloo uummata bira qabduun namni nama madaalu hin jiru. Sii galee? Ani Hawwiin na ulfeessite, na xiqqeessite, na kennatte, dhiiste, wanti naa dabalu, wanti narraa hir'atu tokkollee hin jiru. Ammoo kabajaa ummataatiif maa cadhise ummanni koo yoo jedhan, seenne dubban. Haqa barbaaddanillee taanaan ammoo bifa kanaan ijoollee kanaa jaarsummaan haa xumuramuufi. Yoo Milkiin dide, sodaa takka irraa hin qabnu, nu Milkiin nun gurshu, nun bulchu. Sii galee? Milkiin haqa mucayyoo kennuu dide, waan haganaa arge yoo kana jedhu jaarsummaa warra as taa'u kanaa miti. Gurguddaa hedduu Dubaay keessa jira. Sii galee? Waan haganaa irratti agarree, waan haganaa haqni mucattii kanaa biratti hafee dhoorgate yoo jenne, wanti Milkii sodaatan takka illee hin jiru. Yoo mucattii illee didde, warri jaarsarraa bakka mucattii irraa bakka bu'ee deemu, warra akka Muniir faati, warra akka Hasan faati hin jiran, jaarsonni mucattii illee. Jaarsota san waliin dubbatanii, mucayyoolleen didde yoo jedhe, jaarsi fi danda'u mucattiin qabata, dadhabu ammoo uummata ittiin gadi baha. Kan nu jenne illee kana, sii galee. Amma mataa dubbiiti an irra deebi'ee, an Hawwiin nu kennatteef dhiiste wanti na aarsu tokko illee hin jiru. Sababni illee an karaa dubbiin gara deemtu waan beekee fi waan hubadhee waan argeef kaleessa illee harka duuba qabadha. An akka seenu kana godhe, dhugaa Rabbi nu haa dubbisu, ummata ebalu faatii hoo jedhaa turee fi kabajaa sii qabuuf Nasriin faati hidhatanii dhokatanii taa'aaran jennaan, anillee nama dhokataa miti, TikTokiin kiyyallee dhokataa miti, aslii wanti na dhosse hin jiru. As jala taa'ee kabajaan dhageeffataa jira siin jedhe. Waan an haga irraa calliseef ammoo deebiin harkaaf harkatti asumatti deebi'ee jechaadha. Sii galee? Walumaa galatti yaada kiyya yoo goolabuuf, waan atamma jetteen yoo danda'ame dubbiin ijoollee tanaallee ka dhumattu, ummanni Oromooillee xiqqaa guddaallee ni beeka. Miidiyaa irratti miti, lafarratti dhumattiiti. Akka yaada kiyyaati kun. Ka dhumattuuf dhibbarraa dhibbatti ijoollee tanaa dubbiin jaraa lafarratti dhumattiifi. Yoo danda'an innillee isiilleen jaarsa kennatanii, atillee eega jalqabarraa waan kana itti xaartee haga gaafa wanti kun goolabamuutitti. Guruppii ofii keetii create godhiitiin waan kana jalqaba haga xumuraatti keessatti hordofiif warra miidiyaa warra ajandaa suusii qabu kanaallee ammoo gaafa waan kana goolabde manuma kan kee kana bani nama 10,000 kana fidii fi maarree dubbii ijoollee tanaa xumurree herreega jaraa haganadhaa irraa fuunee fi hagana bira hafe hawwiillee hagana fuune milkii irraallee hagana fuune jedhi warra miidiyaa kanallee gurra buusi maaliif isaanillee gurra toosisa waan ta'eef jecha waa dhagahuu barbaadan siigalee waan itti ifaajanillee waan ta'eef akka kana yoo goote maal sitti fakkaata yaada jedhu kennaa ani fixadhee jira obboleetti. Gurbaallee gaafannaa gurbaa waan natti hin fakkaatu. Mucattii waan tokko qofa gaafanna. Mucattii. Mee warra Dubaay keessaa hin kennadhu yoo jechaan ka jiraattu taate. Jaarsa Dubaay keessaa jaarsummaa hin kennadhu. Kennadheenaa haalaalanii ittiin haa deebi'anii jechaa hin qabu yoo ka jettu taate. Nama bakka buufadhu. Dubbii tana yeroo muraasaafillee haa taatu guyyaa takkaa fi gadi bu'anii ilaalanii oliin haa deebi'anii. Ati jaarsa ebaluun bakka buufadhe jedhiiti eenyuun bakka buufatta waan tana dubbadhu. Yoo kana taate malee dubbiin tun nu qaqaa jirti. Akka malee nu hidhaa jirti. Hidhama guddaa keessa seenaa jirra. Waan tana eenyuun bakka buufattee gadi buunee si ilaallee sitti hin deebinu. Yoo akkas hin taane ta'e ammootu ammallee waluma qaquu ta'aa jira hawwiitiyya. Mee akkam jettaati waan kana? Hawwee maal jettaati? Achi haasaa dhiisi waan abdiin jedhu kana achirraa Muniir siifanii dhoofsifnee galcha. Hawwiitiyya. Taate malee. ምንድን ነው dubbii gumaa seetanii isin asirratti mataa martanii ebalu jedhe aboo rabbii jedhi asli gurbaa kana narraa callisiisme narraa callisiise aboo manni keeti narraa callisiisme minuu no he dhageeffadhu maal kijiba Muniir rakkoo si waliin hin qabu mee na dhageeffadhu yaa akki rabbi sodaadhu ati nama kabajaa walii qabnu na dhageeffadhu. Dubbii akkanuma na godhaa jirtu tokkoffaa Muniir. Achitti naa qabadhu tana. Isinillee warra as jirtanillee uummata Oromoo as jala jirtanillee an kabajaa isinii qaba garuu kijiba dhaaba. Kijibni faayidaa hin qabu. Addunyaa kanarratti akka Oromooti Oromoon ilaa fi ilaameen beeytu dubbiin jaarsummaa fi jaarsaan hin dhumanne hin jirtu. Kijiba miidiyaa fakkeessuu, maqaa wal balleessuu, hizdiin wal kuffisu yoo taate malee ani rabbii tokkicha malee eenyu abbaa inni duraallee nama sodaa qabu miti. Dubbiin jaarsummaan hin dhumanne hin jirtu. Intala qabatanii deemaa jirtanii yoo taate adabadhu gataa yoo intala arsii taate seera beektaa naamusa beektaa kennadhu jaarsa jedhaanii hin kijibinaa wal kijibuun barbaachisu. Qabaa intala fuutanii deemaa jirtanii illee dhaabadhu gad jedhaanii nu ilmaan arsiiti nama kabajaa qabu ilmaan oromooti jaarsummaa dhaltuuf dhiirti wal lolte miti gumaa osoo taate hin fidna maal wal kijiban ulfinaan itti haasofnee jennaan ulfina wallaalina bakka kabajaadhaan miidiyaa irra guyyaa 4 5 waccani bu'aa takka buusuu hin dandeenye dubbiin ammoo hin dhumata lafarratti kijibuun barbaachisu. Wanti tunillee intala dubartiidha dubartiifan kabajaa qaba kanarra dabartee osiin funni funnette garuu dhaabadhoodhaan ni gadhaaba. Gurbaan nu keessa jiru ka Dubaay keessa dalagatoo taate isaaf suuqii isaallee walirra cufuu dandeenya. Kabajaan barbaachisu as biratti dhaabatee nu kennateen xumurraaf kennatu baatu ammoo iyyuu dide jennee Oromootti himna. Sii galee maal isii kadhatan hawwiillee taanaan wanti isii sujuudan hin jiru wanti kadhatan hin jiru kennadhoodhaan hin kennatti dubbii isii ka barbaaddu maallaqa isiiti malee wanti bira barbaaddi maali shururuu naga naga Oromoo. Maali kijiba ምንድን ነው? ከማን በልጣ ነው እሷ? ይሄንን ጫልቴቲ isiillee nama har'a 5,000 silaale jechuun ji'a tokko asirraa teettee iyyaa oolte nama 10,000tu silaalaa miti. Wal kijibuun barbaachisu. Milkii kana Milkii qabaatu miti. Aboo gurbaa kana gadi waa'ee milkii kana dubbadhu mee ati. Habibi milkiin haga feete yoo jabaatte suuqii miti fooqa fooqarraa yoo qabaate warra Dubaay biran taru Oromoo biran taru. An kana siin jedha asli. Wal barbaachisu. Namni mataadhaa qaba ganna dhiisaa jedhu hin tala. Maaliif waan uummanni jala ajandaa kana qabeef. Siigalee homa akkana itti fuufu itti fakkaata. Wal kijibuun barbaachisu. Arsiin gumaayyuu namaafitti. Siigalee dubbii ichi birrii 100,000 20,000 kanaa miti gumaa taatu namni walii fixa. Anama waan sana hubataa jira siigalee. Anarratti miti. Anarratti yookaan asirratti deebisuu osoo hin taane warrumaan fudhatan san waliin gargaarraa jahaati. Nu ahdii seenaadha. Dadhabnee jettanii nama kanaas dhabsiistanii akkan jenne waa hunda nu guutaadha. Kanumaa bari yaanni kiyya onaa miti. Nasrii qofaa miti ka gargaaru. Ni gargaarsiisnaa mana keenyas bannee cinaa dhaabbannaa yoo milkiin nu harkatti dhumuu dide yoo nu haya jechuu dide nuti bira dhaabbatee akka Oromoo takkatti bira dhaabbannee Oromoo gargaarsiisnaa jennee as deebinee malee nu dideeti amma booda akka feetan godhaasan akkuma ati reefu jette sanumaan je'uu barbaade kanumaa fi malee waan biraatii miti haa fudhatan okkee ni fudhannaa. Ni fixna yoo fixne nutu iji gargaarsiisa. Oromoo itti gargaarsiisna. Kanuma isinirraa hadii barbaanne nuti. Kaddoo, thank you. Kaddoo, thank you. Kaddoo, የሻሼ ልጅ። As Guufii namni dhugaa dubbachuun barbaachisaadha. Ammootu as gubbatti obboleessa keenya obboleeyyan teenya lamaanuu dhugaa jaraa arguudhaa fi namni yoo gattaa'ee waliin haasa'e argan malee miidiyaa kana gubbattii miti obboleeyyan tiyya. Akka jedhe jalqaba jedhe Abdii Kumee dubbii tana gadiin haa buunu obboleessi keenya kennee jira. Maqaan isaa Dr. Finnaan Wayeennu gadi na bu'aa jedhee jira jalqaba kenne obboleessi keenya. Mucattitu algarraan bu'u jedhe malee inni akkas jedhe. Eeyyan dubbii nama lamaa yoo laalan sirna yoo dubbatanii dhiifamallee naa godhaatii dubartiin jilban guutuu jedhan.